Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa hundi keessan nagaan kee qilleensarraan kan irraa maddi sanaa gosni jecha. Akkasii hordoftoota kiyyaa kinnoo hadha Roozaan biyya gadhiisuuf hin deemti, roobeen gadhiisuuf hin deemti, uffata waan hunda walitti qabadde kinnoo amma karaa warra keenyaa galaa jira. Meeshaa walitti qabu jira. Xiqqoo xiqqoo isin garsiisa. Isinitti garsiisa. Achiin gara kaan ammoo ganda warra keenyaa yeroo galu meeshaa kiyya fe'adhee kinnoo akkasittuu argitanii hordoftoota kiyyaa. Du'aa naa godha. Baay'ee nama ulfata garuu baqaan jiraami. Adda amma akkootii amansiisuu warra keenya gowwaan qoba qaba akkootii dhiiga qabdi. Sababuma kiyya kana waan deemsaa irraa kan ka'e itti ka'e wallaahi laazim hordoftoota kiyya. Kanaafuu yoo jechuusanii itti himuuf hin deema. Akkoon yoo na amante jechuudha itti himuuf hin deema. Yoo ishina jette. Hordoftoota kiyya itti himuuf hin deema amma akkootiyyatti namni hunduu quba qabaa sotumsuu ta'an amansiifachuu deema. Kanaafuu akka xumuraan afaan turaame walitti deebinaa meeshaa walitti qabee ganaa gabaa dhaqee maal maal jechuu deema. Hundaafuu kun amma biyya gadhiisuuf hin deema garas gaggaluuf deema. Meeshaa walitti qabadhee mana gadi dhiisee kun amma gabaa dhaquuf agartanii ijoollee wajjin deemaa jira zembeela harkitanii zembeela qabannee gabaa dhaqee warra kennaa bitee kunuu deemuuf deema. Nagayatti kunuu ganna roobe gadhiisuufi. Ijoollee kanneen illee kunuu salaam maa saalfattarree akka xumuraan nu bahaa turaa qaama gabaa deemaa jirra. Akkasitti hordoftoota kiyya kana meeshaa kiyya deemaa jiranii akkasii meeshaa kiyya godhachuu jira. Hangaruu duubaa fi makiina hangaruu deema. Waraabaa jedhama. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa magaalaa jirra meeshaa walitti qabadhee gaarii irra jira kun deemuutti jira. Mul'attu barate. Ati mul'attu namoota akkasii bakka achumma gara gandaa deemuutu jira. Gara warra keenyaa jechuudha. Bakka roobee gadhiisuuf jira. Hordoftoota kiyyaa haga xumuraan fa'aa turaamee amma deemaa jira. Namni akka itti wal fixu osoo agartanii isin mul'isa mul'attanii godhaas. Namni gaariin hin jiru, makiinaan hin jiru, biyya keenya jechuudha. Takka waan takka hin jirani. Mul'attu godhatallee kara of waraabaa jiran sodaate. Maaf godhama? Sodaattooti. Maaf godhare nama? Ayyee namaa miti kootti nutti. Si foggora kaatee amma kun. Akkasii hordoftoota kabajamtoota. Badee rabbi magaaleetti jira kun kana ganda kenna laala. Gandi keenya kana fakkaata. Ganda horii bichaa aannan feetanii waan barbaaddan feetanii kunoo galuuf jirra. Roosaan waan barbaaddan. Biddeena illee jira. Biddeena bakka hunda jira. Akkasii kiyyaa roosaan kunoo galtee kata warra. Akkasii baay'ina godhaama kunoo kanas gara ganda deemu jira jechuudha warra keenya bira. Maraafuu. Odo biyya tokko silanaaf gabbutee si gadi lakkisu yoo yeroon dabarte. Odoo guyya tokko silanaaf gabbutee si gadi lakkisu yoo yeroon dabarte. Yaa urjii samiidha yaada kenna miidha laalusuuman argaa yoomumaan sirkadhaa. Guyyaanis hojiidha shikifiin harkadhu halkaniis yaadokee shilimiin harkadhu. Guyyaanis hojiidha Shikiifiin argadhu halkaniis yaadoo kee shilimiin argadhu yaa urjii samiidha yaada kenna miidha laalusuuman argaa yoomumaan sirgadha. Odoon la baasee dhufeetiin si laala xiqqoolleen sheenawu jiruteetti laala. Odoon la baasee dhufeetiin si laala xiqqoolleen sheenawu jiruteetti laala. Yaa urjii samiidha yaada kenna miidha laalisuuman argaa yoomumaan sirgadha. Guyyaa tokko sila naaf gabbutee si gadi lakkisu yoo yeroon dabartee. Odoo guyyaa tokko sila naaf gabbutee si gadi lakkisu yoo yeroon dabartee. Yaa urjii samiidha yaada kenna miidha laalisuuman argaa yoomumaan sirgadha. Walii dhaammanne yaadattee galbiftaa yaaddoo kee cinqame maa qostee jalliftaa. Waan walii dhaammanne yaadattee galbiftaa yaaddoo kee cinqame maa qostee jalliftaa. Yaa urjii samiidha yaada kenna miidha laalisuuman argaa yoomumaan sirgadha. Akkasii hordoftoota kiyya galeetiin hin jira galeetiin hin jira kun ganda kennaa. Garam jirta amma ati jaarsan akka feetu ol taataa miira. Viidiyoo akkasii jedhaa jira. Bakka baay'ee dhagahamee baay'inaan godha. Viidiyoo waraabaa jira. Anallee na fuudhii deemii. Akkasii hordoftoota kiyya kunoo galee jira wallaahi aziima galee jira bishaan dura kuteetiin jira. Amma kunoo reeffa. Anillee waan dura makiinaan galaa makiinaan karaa na buusa jedheetini makiinaa dhabnee gaariidhaan galleeyyuu. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa du'aa naa godha akka kiyyallee akka na hayyamtu maraafuu mee walitti deebinaa waan ta'een. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh laalaa ganda kenna.